Laptop takkaan oriitee Maqalee galte. Diroonii Dubaayiin, waraana Eertiraatiin, ka Soomaaliyaatiin, qabeenya biyyattii hin qabdu, sangaa Oromiyaa ka Arsiitiin, ka Harargeetiin, qabeenya Wallaggaa ka Jimmaa, buna Jimmaatiin wali qabee guututti irra bobba'ee cabsuu dadhabe. Mootummaa diiguu dadhabe. Haqa Oromoodhaa, Rabbii Oromoodhaa laal. Oromoo tana diineen lafa Oromoo tana qabanna yaanni Habashaa Abiyyi harkanna jedhanii isaanii ilaal. Gammadee bar if wallaale kana Rabbii fidee Tigiree. Goojjamii fi Baardaar seenu jirtu irraa deebisi qaama dandeessu. Naal abuukum. Rabbii keenya kana wallaahi. Yoo namni nama ganallee Rabbiin nama hin ganu. Saba gabrummaa qabu, saba rakkataa, saba akka Oromoo kana Rabbiin hin ganu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Yaa Rabbi, galanni keeti yaa gooftaa. Wallaahi Rabbiin keenyaa nu hojii jira yaa uummata kiyya. Yaa uummata Oromoodhaa. Rabbiin nu hojii jira. Inna Allaha ma'a saabiriin. Inna Allaha ma'aana. ومن توكل على الله. ربي نوجي جرا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ربي، يا ربي، يا ربي، لك الحمد والشكر، لك الحمد والشكر يا ربي. Habashaa waggaa 100f ummata kiyya, lammii tiyya qoqqooddee, lafa tiyya irratti gabbaramtee gabbaarii nu gootee jiraachaa turte. Taxannacha keessaan nu seentee dhiiga Oromoo xuuxuudhaaf akka Oromoon lafaan kaanetti yaada qabaachaa turte. Rabbiin fidee Suudaan. TPLF tan Joohar laptop takkaan kuchiise dhaqanii fiddi. Bineentiin Huutiidha, Huutii Yaman. Namni firraa dhorkuu danda'u hin jiru. Wanni dhagaa keessa guddatte. Goggoota ummata tokkummaa qabu. Ummata jabaadha. Ummata faayidaa hin qabne, ummata qoqqoodamu seehee dhaqee itti libje. Tun dhuftee naannoo Amaaraa halkanii guyyaa dargaggoo teenya, ijoollee teenya, mucaa obboleessa kiyya faa kaa'amata 15, 16 halkanii guyyaa hirriiba dhorkanii baafadhu, karaa Marroo deemiin jeen jala Marroo Kumsaa Dirribaa dabalamiin jeen. Itoophiyaa du'a ummata Oromoo gammaddu. Itoophiyaa xiqqeenyaa fi salphina saba Oromootti gammaddu. Itoophiyaa beekaa Oromootiif hayyuu Oromoo harkaan feeneef lubbuu teen kennin, karaa qabsoo sabaa deem jenneen jechuudha. Kanaatu nu fakkaata jechuudha. Qabsoo santu nu fakkaata jechuudha. Maqaa Elemoo Qilxuu, maqaa Laggasaa Wagii, maqaa Nadhii Gammadaa, waranaaf jecha ilmoosaa. Elemoo Qilxuu bar ilmoosaa, ilmaansaa facaasee, qabeenya qabu dhiisee, biyya Arabaarraa 1973 sabni kiyya gabrummaa jalaa ba'uu qaba jee nama kuffisee kufe, maqaa isa kanaatiin arra qabsoon godhamu jirti. Opereeshiniin maqaa Elemoo Qilxiitiin godhamu jirti. Hoggaa jan niin gammada jechuudha. Nan mul'ata keessattiin if harka jechuudha. Abbaa kiyya, akaakoo kiyya, akka jarrinuu akka TPLF cibirraa Aluulaa Abbaa Naggaa jettutti, akka nafxanyaan cibirraa Minilik jettutti, cibirraa maqaa Elemoo Qilxuu yoggaa jan, maqaa Nadhii Gammadaa yoggaa jan, maqaa Laggasaa Wagii yoggaa jan keessattiin if harka. Tanaan na mul'isa daawwitiin. Tana keessattiin if arga. Lafee abbootii tiyyaati. Tanaan na duuba jira. Tanaan na tuqa. Ijoolleen tun dhaabota warra duraan wal fixaa ture, wal qoodaa ture. Kanaan adda. Generation ajaa'ibaati. Dammaqaadha, warra qaroodha. Ijoollee tanaan qabsoon Oromoo gaggeeffamutu jirti. Tanaan qabsoo tana hoogganu jira. Tanaan qabsoo tana dhiibu jira. Ittiin boonna. Warra barnootaan gahe, warra siyaasaan ammayyaa galeef gabaabsee yaada PPT fi yaada bilxiqinnaa kana maal jee? Kumsaa Dirribaa maal jee? Mucaan mataa guduruu. Diinni dhaabbataan hin jiru, firri dhaabbataan hin jiru jee gabaabaa bal'aa. Eeltiraa fi Itoophiyaas asuma keessa laalta jechuudha. Eegaa Eeltiraa fi Itoophiyaan waggaa meeqa wal lolti? Nama 100,000 jidduu dhume. Har'a walii maali? Kenni deebisaa. Kenni gaa PP. Tigreen diina keenya turtee fi eeyyeen dhuga diina keenya turte. Nuu ari'ee isii Tigraay galche. Gabaabumatti ni moohanne, ni injifanne. Aadaa sabaa Oromoon akka aadaa isaa keessatti, aadaa sirna gadaa keessatti Oromoon nama tokko hoggaa moohate, yoggaa injifate maal godha? Deebisee araarsa. Diinni Habashaan, nafxanyaan, ilaalchi gurbaan Abiyyuun qabatee deemu kun ammoo yoggaa nama moohate ni balleessa. Ilaalchi Oromoodhaa waan takka moohannaan jalaa hafuudha. Maaliif Tigreen kalee kophaasii nu miine barra. Laga Oromoo beeyti, lafa Oromoo beeyti, bakka Oromoon qubatu beeyti. Seenaa Oromoo beeyti. Laga qabsaa'onni Oromoodhaa keessa jiran beeyti. Gaarran Oromiyaa beeyti Tigreen. Dheengadda isintu dura deemee fide. Isintu biyya teenya uummata keenyaan fixe. Isintu jala oriyaa ture. Isintu mallee, mallasee, mallee, mallee jechaa ture. Sun eenyu? Arra baga Rabbiin baaqaa fi callaa adda baase. Baga Rabbiin baaqaa fi callaa adda baase. Dhugaa jirtu baga Rabbiin addaan baase. Kanaaf madaa jirtu, rakkoo jirtu ummanni Oromoodhaa ni dhagaya, ni beeka, ni galteef. Luugama isaa qabdaniiti burjaajeessitanii bittanii, abbootii garaa garaachoo maallaqaan bittanii ukkaamsitanii irra taa'u jirtan. Eenyu akka isaa qabsaa'u, eenyu akka isaa hadoodu sabni Oromoo ni beeka. Nuti ni beeyna, ilmaan sabaa nuuf gala. Nutti haarayaa miti. Ifin cinqinaa, hin maraatinaa, nuun galu, haasoyni keessan nuun ta'u. Bilxiginnaa nafxanyaa ni kuffifna. Qabsoo sabaatiin kuffifnee kufaa jirra. Ni qabsooyna arraas boruus. Kanaaf jecha mataan isin hin oowwin. Tarkaanfii Waraana Bilisummaa Oromoo jalaa bahuun keessan hafan qabu. Hin jiru. Karaan guutuun hidhame. Ijoolleen kuffiftee kufaa jirti. Karaa adda addaatiin, beekumsaan, diinagdeen, karaa hundaan sabni Oromoo bare diina keenya abbaa fedhe, nama fedhe wajjin waliigalee Oromoon kuffisuun mirga. Ati akka hariiroo uumtatti wa Eeltiraa wajjin uumtatti nutiis uumna. Siyaasa si qofaaf hin galu, nuufis ni gala wanni nu baasu. Tarsiimoon qabsoo Oromoo akka ati nu gobroomsutuu feetutti akka itti isa kuffifnu nutus beeyna. Akkasiif walii galle. Akka hundi sabaa sablammoota Binishaangul Gumuz, Gaambeellaa, Sidaamaa, Soomaal, saba jiru biyyattii guutuu wajji walii galle. Hay Oromoon biyya tana ifii qofaa, ifii keenya qofaaf jirra. Sabaa sablammii meeqaa jira? Waliigalee, waliigaltee uumnee, alliance uumnee, federeeshinii haqaa sabdaneessaa ha akka sabni Hindiidhaa saba afaan 1000 dubbatu jira. Osoo walin tuyne, demokiraasiin osoo walitti hin gufanne bobbahee gala. Saba 83 ka Itoophiyaa kana dhiisi jechuudha. Addunyaa tanarra saboota adda addaa ka Rabbiin uume meeqaa jira. Kun yaada waliigalaa ka jiddugaleessaa kaayateeti osoo walin tuyne, osoo naassi caala, naasirra beeka, ati naa gadi, an sii ol hin jenne wajjin jiraatu. Kana hunda wajji hariiroo uumnee jiraanna. Biyya san Rabbiin wajjin itti nu uume. Haya, Tigree mitiyuu saba hundaa wajji hariiroo uummanneeti federeeshinii dhugaa uummannee akka saba Oromootti qoodmayaa fi yaada gulantaalee siyaasaa qoodmaya akka sabaatti Oromoo akka guddina isaa, akka bal'ina isaa, akka dammaqa isaatti, akka qabeenya isaatti, akka bal'ina lafa isaatti qooda saba san biyya san keessatti Oromoon akka sabaa qabu hirannee biyya san wajjin hulii hoogganna. Abbaatti ta'ee Oromoon maaliif majority or minority jechuu jira. Guddinaa fi xiqqeenyaa jira. Baay'eedha, Oromoon saba guddaadha jechuudha. Kana hunda hammanneeti wajji hariiroo uummannee biyya nuu taatu, ta Oromoon keessatti akka daawwitiitti if arku, ta aadaa fi mallattoon Oromoo keessa mul'attu, ta Oromoodhaaf masaanuun tahin, ta beekaa Oromootiif kabajaa gootu, ta hayyuu Oromootiif kabajaa gootu, ta biyyaa fi qabeenya Oromootiif galata galchitu takkasii uummanna. Sirnaa fi siyaasa poolitikaa akkasii ijaarrachuu deemna. Kanaanii Tigree wajjin irra walii galle. Kanaan qabsaa'onni Oromoo irra walii galan. Maal fiddarree? Kanaan mudhii isin kute ga'a. Tigree isinii dadhabe. Yoggaa ijoolleen Waraana Bilisummaa Oromoodhaa dhaaltuun Elemoo Waaree, hambaan Aaneessoo Waaree, hambaan Burisoo Boruudhaa, hambaan Laggasaa Hogiidhaa, hambaan Jaarraa Abbaa Gadaa, hambaan Elemoo Qilxuu, hambaan Mul'is Gadaadhaa akkana kaatee yoggaa hidhattee walii galtu. Kanaa hirriiba isin dhoorka jechuudha. Kanaaf abbaa feene wajji walii gallee qabsaa'uun mirga keenya. Isin cinqinaa, waan isa baasu uummanni Oromoo ni beeka. Isinii obsine waggaa meeqa. Abbichuu keenya, abbichuu keenya, ilma abbaa gadaa, ilma Oromoo 4 Kiiloo jira hin tuqinaa hangam takka osoo kana jiru isin kadhatu, osoo beekaan Oromoodhaa isin jala kursii qabna, qabsaa'ota keenya, obboleeyyan keenya kursii isaan jala qabna osoo jee inni taa'uu bar galata isaa hidhaa qilixxoo gootanii barboo maatii isaatii fi warra isaa irraa futanii qaallittii gootanii bar itti qoostee bar gadi galoon bututtuun Joohar nama godhe, qabsaa'onni qeeroon Oromoo nama goote deebitee qabsaa'ota qoostee bar, qabsaa'ota qoostee, saba Oromoo qoostee, saba xiqqeessitee bar. Isinii waj isinirra qabsooynee isin balleessuuf eenyuu wajjinuu, nama fedhe, namaa mi shayxaanaa wajji walii galuudhaaf if duubatti hin deebinu jechuudha. Hin maraatinaa. Isin dhawe yaada kanaa, hamilee isin cabse yaada kanaa, sammuu isin tuqe. Waan dabre ni beeyna, ta fuulduraa ni tilmaamna, ta arraa ni garra jechuudha. Kanaaf ifin cinqinaa, qabsaa'ota haqaatiif fuuldurri injifannoodha. Qabsaawaan ni kufa, qabsoon itti fufa, qabsoon Oromoo galii fi waan barbaadde ni geessi. Wanni if duuban deebisu hin jiru. Nafxanyaa Habashaa Rabbii yaada sii gufachiise. Oromoon carraa bareedaa qaba. Yoggaa diinni isaa walii galee karaa adda addaatiin haala mijeeffatee Oromoo tanaan cabsa jees, Rabbiin fideetuma Suudaan hoodho na alabuu, Amaara hoodho, Tigree hoodho, Amaara. Oromoof osoo isaan Oromoof Oromiyaa fi jaba baasanii duubaa magaalaan gudduttiin isaan qabanuu kutte. Kanaaf Oromoo baga gammadde, dhaloota qabda, generation if duuban deemine qabda, hagaraa qullaa taa'ee kuffisee sii kufu maal dhaba qabda. Hidhatte ijoolleen ta'e hidhannoodha, humna kana kabajaa nu dhoorke duraanuu. Humna malee addunyaa kanarra namni sodaatamu. Hidhannoo qabaatu malee sabni goota hin qabne, sabni hidhannoo hin qabne, sabni waraana hin qabne kabajaa hin qabu. Haati isaa ni boochi. Dargaggoon isaa ni booya. Shamarreen isaa ni gudeedamti. Waraana keenya haa jabeessinu. Waraanaan Oromoon haa jabaatu. Qabsoon Oromoo tan kalee gufatte, tan galiisii gahuu dadhabde, karaa humnaa fi waraanaa fi cichoomina ilmaan sabaatiin galma ni geessi. Gurratti calawu PP warri akka keessa jirtan hidha geessaniimi gurratti isin calawu. TPLF miti, shayxaanaa wajji waliigallee mootummaa dhiigaa caaluu hundee isaa gannaqe. Mootummaa dargaggoo Oromoo kichuu lafaa ol deemtu fixaa jiru, Oromoo qoqqoodaa jiru, seenaa Oromoo hin fakkaanne qabeenya Oromootiin masaraa keessa ijaaraa jiru, nama diina Oromoo harka mude nurratti ol baasaa jiru, miidiyaa takkittii Oromoon qabdu biyyarraa baasee qabeenya siisaamee faallaa sanii miidiyaa Habashaa biyya teenya irratti dhaabaa jiru wajjin san kuffisuudhaaf namaami shayxaanaa wajji walii galuuf qophiidha. Wanni if duuba nu deebisu hin jiru. Kana gurratti isin calawu ni beeyna, nuuf gala, beekaa cal jennee teenya. Akka nama siyaasan hubanneetti hin laalinaa. Ummanni Oromoo waan dabres ni yaadata, taarra keessa jirus ni arga, ta fuulduraatis ni tilmaama. Kana gurra qabadhaa. Isinitti gabaa ni kufta, ni kufta. Namni Oromoo ganee milkaawe hin jiru, ni salphata. Arra gadi galoon Facebook kanarra baatee waan ta'uu fi waan hin taane hunda hoggaa haasoytu nuti bar nu dhagayamaa bar. Oromummaa ni boonnaa, ni bar lafee teenya, dhiiga keenya irraa dhalanne, ittiin dhalanne, ittiin boonna, ittiin dhaadanne. Saba kiyya, isiiniin mul'adha, isiiniin xiqqaadha, isin kabajamtuu wajjin kabajama, isiin boontuu wajjin boona. Oromummaan jiraattee laliftuun akka sabaatti anis boona, mataa ol qabadhee jiraadha. Kanaaf tokkummaan ilmaan sabaa, tokkummaan Oromoo na tuqa, na hadoocha. Akka na fakkaatu, akka naa ta'u, akkaan barbaadu, akka baalagee fi durriyyeen baatee Facebook kanarraa iyyitu hundi nuti haasa'uun nuuf hin ta'u. Maaliif? Oromummaa itti caccabte, kutaaf amantiin, gosaaf lagaan addan baanu jedhaniiti shinniggatti Umar Caccabsaafaan, Magarsaa Bariifaan, Marii Galaanfaan wal qabanii bakka takkatti itti dhuman. Ka kiristaanaa, ka muslimaa garanaa fi gamana bahaa jee hoggaa shiftaan Soomaalee qabu, lakkii, nuti Oromoon takka, lagaa fi kutaaf gosaan amantiin hin qoodamnu jedhanii wajjin dhuman. Durriyyee fi gadi galoon akka barbaaddetti fedhii fi yaada adda addaatiin bitamtee Facebook kanarraa iyyitu Oromoo qooduu hin dandeessu. Jinfuu fi tokkummaa gaafas uumamtee saba kana jidduu jira. Warri muslimaa gaafa san hiree lubbuun bahuudhaa ni qaban ture. Oromummaa fi eenyummaa sabaatiif jecha lubbuu fi kennan. Gootten qaqqaalii kanaa qabsoo tanaa fi tokkummaa sabaa kanarratti aarsaa ta'ee, kitima ta'ee lubbuu isaa kenne. Kanaaf waan Oromoodhaa nuuf gala, ni beeyna, hin qoosnuun. Waan saba kana miidhu post hin goonu, waan saba kana miidhu hin barreessinu, waan hamilee ilmaan sabaa tuqu hin dalaynu jechuudha. Wanni kun saba keenya ni miidhamoo hin miidhu? Jechi kun dhaloota saba kiyya ni miidhamoo hin miidhu? Arra dubbachuun na barbaachisa moo nan barbaachisu? Ergaan inaan dabarsituun ummata kiyyaaf gatii qabdi moo, irraa waa hubatamoo moo, hamilee isaatiif gaari moo, ni tuqa mooraalii isaa waan jedhamu xiinxalleeti yaannee dubbanna. Akkanuma lafaa kaanee haala jirruu fi haala adda addaa feene keessatti maaree maaree naan maaree maaree godhe jennee, beekaa Oromoo, hayyuu Oromoo, waan saba kana tuqu, waan miidhaa saba, saayikoloojii sabaa tana miidhu hin haasoynu jechuudha. Maaliif? Waan Oromoon sabni lammiin lammiidhaaf qoricha, waan sabni keenya walii tahe takkittiin. Gaafa Soomaalee irraa namni keenya buqqa'u Oromoon walii goote. Xiqqaan ashiitaa qabatee, kun distii qabatee, kun bishaan qabatee, kamiilaan uleen utaalu faadhaatu bar Wallagga Lixaa keessatti Oromummaadhaaf uleen utaalaa ummata kiyya jechuudhaaf nama imimmaan guyyaa san Hammarreessatti Hacaaluu Hundeessaa dhaqee buuse. Bar nuti saba du'e bar. Nama namni sun du'ee arra awwaala dhabe. Awwaala dhabee bakka dhabe. Seenaan isaa mul'achuu dhabdee eenyu akka isaa ajjeesa dhugaan isaa ilaa irratti illee ba'uu dadhabde. Mootummaa waan kana godheetu mooraalii tamiin deeggarsa saba Oromoo irra barbaada? Kun baduu qaba, Rabbi isaa haa balleessu. Mee mootummaa kamiitu nama akkanaa qaqqaalii hayyoota beekaa Oromoo dagigee, saba dagee, saba dhoysee, ammayyeesseetiin qaroomsa jeelaal ammayyeesseen nu ajjeesu jira? Akkam beekamnetti uummata Oromoodhaa qoqqoodu jira, lafee fi duyda isaa cabsuu barbaade. Hin mijjooyneef, hin taaneef. Garuu Rabbiin fidee Tigree laaptooppiin hayyuun siyaasaa haarra Qilintoo kaayanii fala wallaalanii asii jecha ori'an kun Tigraay galche. Fuudhanii fi maqaa dhawanii, diroonii Duubaayin dhawanii, Eeltiraan dhooytee, Soomaaleen dhooytee, waa takka afaan irraa dhaban. Rabbii Oromoo jira gaaboo. Rabbii nama gane cinaa dhaabbatu jira gaa. Amaara yaada isaa ka waggaa 100 Oromoo qoodee abbaa biyyaa tahee nurratti akka fedhe ta'uu barbaadu, hawwii isaa galmaan ga'uu fedhu, Rabbi fidee Suudaan duubaan. Tigree duubaan Baardaar Goojjam maal taata ree gaamma? Akkam taata? Akkam abbaa keetitti taata? So kanaaf obboleeyya kiyyaa, Ooroo tiyyaa, isiniin jaaladhaa. Saba kiyya niin boona. Oromummaa ittiin boona. Oromummaan haa laliftu. Oromiyaan haa jabaattu. Waan tokko lama jeetiin irra dabraa. Waan dabre irra silaa deemulleen gaarii miti. Wanni inni jechuu barbaadu, dhugaan kara deemaa jirti. Oromoon bakka kaleen jirtu hidhatte, ijoolleensi jabaatte, humna godhataa jirti, sossoo'uu jirti. Muddiin cittee jirti. Nama Oromoo gane ka milkaa'een agarree. Hayyuu fi beekaan, PhD, mastersiin hundi, dooktarri qabsoo tanatti dabalamaa jira. Haa jabaannu, haa jabeessinu. Waa'ee seenaa hooggantoota Oromootii fi hooggantoota saba biraa waan jedhamu irratti akka karooraatti, akka ajandaatti duraan kaaseetiin ture. Waan san takkaa lama keessa deebi'uun hin barbaada. Qabsoo teenya tana jalqabbuma gaafa Jaarraa Abbaa Gadaadhaa lafaa ka'ee qabsoo tana uumu, qabsoo tana gadhaabu, Oromoof Oromiyaa waan jedhan kana mataa duree godhatee, qeyroo ganamaa jechuudhaan biyyoota Arabaa keessa qawwee barbaacha OLF maqaa jan kana lafa kaayee akka maraataatti goda keessa waggaa 3f taa'ee maqaa qabsoo Oromoo kana lafa kaayu jalqabuma warra miseensota Dooktar Wagaash warra ja'amu, warra akka Itoophiyaan tun hin banne, akka olaantummaan Oromootu yoo deebite Itoophiyaan tun nageen harkannetti warreen amanan, qabsoo tanarra tana burjaajessuuf warreen jimaa Shee Maammaxamiin Karrootti poostaadhaan gad ergaman, akka Yohannis Lataafaan, akka Diimaa Yohannis faan, arraan tanallee qabsoo tana gufuu ta'aa jiraachuu isaanii mee waan tokko lama sababa haa kaafnu. Waan dabre yaadadhu, yaa ummata Oromoo, yaa saba bal'aa, yaa ummata kiyya, yaa ummata qaalii, yaa ummata dhugaa dhabe, yaa ummata gurraacha Afrikaadha, yaa saba seenaa fi safuu qabu, yaa saba dhugaansaa qulqulluun eeguu eeggamuufi jirtu, ta Rabbiin booda dhugaasaa baasuu taa'u, abdiin muratin. Hooggantoota jettee warra ati jala deemtu ka qabsoo teetitti taphate sanii fi fakkeenya warra hooggantoota saba biraatiin wal cinaa sii kaasa, yaa ummata kiyya. Qaamni girdoo duubaaniin Joohar Maammad irratti murtee baha, ragaa baha, mul'achuun qabu jee haarra manni murtii kuffise eenyu faadha beeytaa, yaa saba Oromoo, yaa ummata bal'aa? Warruma Joohar OMN irratti ol baase, warruma Joohar OMN'n ummatatti as baase, warruma Joohar ummata Oromootiif isaan wal barsiise, warruma Joohar hayyuu fi beekaa isaan godhe, raabaadorii irratti isaan fidee, xiinxala irratti isaan fidee, sagantaa xiinxalaa irratti isaan fidee, nama isaan godhee sabatti as baaseetu arraan tana girdoo duuba dhaabbannee maqaan keenyaa fi fuulli keenya akka mul'annetti ragaatti baanaa jee. Kun hanqina nuti akka sabaa qabnu. Mee ilaalaa, gantuu nu keessa jirtu. Mee laalaa garaagarummaa saba Kheyriyaat Ibraahim ta Tigraay hooggantoota TPLF yakkaa fi badii dalagan ee dhuga dalagan jaruma san irra ragaa bahuu diddeeti hin bahu waan feetan fidaa isaan na idaa jetteeni jalaa didde. Joohar Maammad garuu hayyuun sabaa waa takka kan isaan hin godhin obboleessa isaanii ka saba isaaniitii fi isaan wal barsiise ka dhiiraa fi hayyuu saba isaanii biratti isaan godhe sanirra ragaa bahuuf girdoo duuba dhaabbatan. Kun hanqina irrina gantuu qaba sabni Oromoo gantuun nu keessa jira. Kanu nyaatu nu keessa jira akka Haacaaluu Hundeessaa jee. Takka qalbeeffadhaa. Lammaffaa, Joohar Maammad hanga hidhaminitti eenyu wajji mul'ata baay'inaan social media irratti eenyu wajji mul'ata? Mee ajjalan naa katabaa yoo yaadatta yaa Oromoo eenyu wajji mul'ata mee baay'inaan Joohar? Eenyu wajji Aanolee dhaqe? Mee ajjala katabi. Eenyu wajji Aanolee dhaqe osoo hin hidhamin dura? Eenyu wajji gaafa galma Minilikitti siidaan Minilik haaromfamu eeybifamu eenyu wajji Aanolee dhaqee seenaa Aanolee dubbate? Eenyu wajji mul'atu jira? Mee as jala kaas ajjala barreessi yaa uummata kiyya yoo waa yaadatte. Mee katabi nama inni wajji Aanolee dhaqe guyyaa siidaan Minilik Masarak kabajamu didee abadan je'ee faallaa sanii Amiin Jundiitii miti. Amiin Jundiitii miti. Eenyu wajjichi dhaqe? Ee Leencoo. Umbannaa Bareentoo. Thank you, thank you, thank you. Leencoo. Ee Mr. Qaasim. Leencoo, Leencoo. Eeywaa. Baganaa bartan. Oromooti yaa I love you yaadadhaa laal. Yaadadhaa. Yaa waa irraanfachuuf yaa nuyi. Yaa waa irraanfachuuf yaa nuyi. Leencoo, Leencoo. Ee. Kana rirmi laal. Nama dargaggoo qaalii kana Aanolee wajji dhaqee suuraa wajji ka'ee wajji galee hooggana Oromooti. Qabsaawaa Oromooti. Hayyuu dura taa'aa ABOti jennee waggaa 50 waggaa 40 qabsoo Oromoodhaa keessa ture. Jaarraa Abbaa Gadaa harkatti qabsoo laamsheesse. Waaqoo Guutuu fa'aa harka qabsoo laamsheesse. Qabsaa'ota Oromoodhaa kan hidha guuramee hundu'aa jiru nagayaan dhaqee Mallas bira dhaqee Diimaa Nagoo Ibsaa Guutamaa hidhaa baasee Minisootaa Los Angelesitti deebi'e Ameerikaatti. Nama sani guyyaa san Jooharii wajjiin ture. Haya qabsaawaadha waan sabaati jedhanii wajjiin deeman. Bara 1991 Galaasaa Dilboo, Leencoo Lataa, Nadhii Gammadaa, Guutamaa Hawaas wajjiin taa'an. Bara 2018 Guutamaa Hawaas, Nadhii Gammadaa hin jiran. Leencoo Lataa, Galaasaa Dilboo, Joohar Mahammadii wajji jiran ammaas. 2021 hin jiru Joohar hidha jira isaan Abiyyi wajjiin ammaas kophaa ta'an. Hooggantoonni Tigraay cimina saba biraa cimina qabsaa'otaa fi hooggantoota saba isaaniitii qabsaa'anii fi garaagarummaa hooggantoota Oromoof qabsoo najuu rirma qabsoo teenya keessa ture. Laali dammaqii yaa dhaloota irraa laali waan keessa turre. Waan nama hooggana jennee nuti jala turre adda baafadhu. Qaallitti dhaqee Joohar Mahammad gaafachuudhaaf baatii meeqa hanga inni hidhamee kallidatuu ayyalawu akka hidhaa baheen osoo namni tokko hin dhaqin jarri Joohar wajjiin turee addunyatti as baasee sabatti as baasee hayyuu fi beekaa isaan godhee dhageettii kennee fi dhageettii horachiisee har'a PP keessatti sababaa isaatiin aangoo qaban. Abalu je'ee maqaan dha'u. Kakun guyyaa tokko ilma sabaa qaalii sabaa kana gad dhaqanii hin gaafatin. Leencoon ka isaa wajji qabsaa hojii halkanii guyyaa deemu dhaqee hin gaafatin. Hooggantoota amantii Raayyaa Abbaa Mancaafaa, Sheek Jamaal Aliyyii faa, Ustaaz Jamaal Aliyyii faa, Suufiyaan eenyu faa, jarri sun dhaqanii dura gaafatan. Ustaaz Ahmaddiin Jabal faa seenaa Oromoon Dooktar Sheek Mahammad Rashaad Abdullee Sheek Bakrii Sabaloorraa Jaarraa Abbaa Gadaarraa Waaqoo Guutuurraa as qaban akkasi haaromsan. Koreen Muslimaa hawaasa Muslimaa Oromoodhaa tuqaan qabdu ni boonnaan warra akkanaa kanaa wajjin Oromoos ta'ee amantii takka hojii qabaachuu ni boonaan ittiin gammada jechuudha. Jarri sun dhaqanii jaala kiyya je'ee ka mucaan kun dargaggoon qaroon hayyuun Rabbiin nuu kenne kun wajjin deemu sun ani bar jaarsaa nama guddaa namni guddaan lubbuu fedhaa du'a sodaataa. Tanaafiin dhufee sin laalinii jeen laal. Mee Sayyuun Masfiin ambaasaaddara Chaayinaa ture ka Beeljing, magaalaa Beeljing ambaasaaddara Chaayinaa ture, billionaire, qabeenya meeqa ka qabu, ka biyya alaa deemee waan fedhe ta'uu, waan fedhe dalaguu danda'u sun, waan fedhe ta'uu danda'u, akka fedhe jireenya fedhe jiraachuu danda'u sun addarra dhawame. Karaa malees haa ta'u, karaas haa ta'u, saba isaatiif dhagaa gurraacha Tigraay dhagaa adii san irratti isaa fi abbaa isaa hayyeedha bakka takka wajjin addarra dhawamanii du'an. Faallaa sanii hooggana keenya qabsaawaa Oromooti jennee kan nuti jala deemaa turre, ka Oromoo kumaaf kitilaan jala dhume, maqaa qabsoo tanaa barreessaa Adda Bilisummaa Oromoo ta'ee qabsoo tana hoogganaa ture, waraana Oromoo chaartara galchee, ijoollee arra gaaraa hafteen booji'amtoota WBOnatti hin fakkaatan kajee rirmi qabsoo Oromoo keessa ture. Kajaarraa abbaa gadaa abbaa qabsoo haqaa harka qabsoo busheeyse. Ka hiree har'a Oromoon mudatte tanaaf sababa ta'e, ani lubbuun fedha. Namni guddaan wahi sodaata. Tanaafin dhufee sin laalini, dhiifama naa godhi jeen laal. Mee Rabbii sodaadhaa laalaa gaabboleeyyan keenya. Kanaa hooggana keenya, kanaa hooggana ABOti jenneeti jala turre jechuudha. Mee qabsaawaa sabaa ilmi diinaa ka nafxanyaa ka Habashaa Lidatuu Ayyalaw dhaqee gaafatee, Biraanuu Leenjisoo dhaqee hin gaafanne. Ahmad Gishee dhaqee hin gaafanne. Warri duubaan akkana girdoo duubaan itti gartee ragaan rabboo barbaadu. Laala, garaagarummaa Oromoo fi sabni biraa qabu laala. Hanqina nuti qabnu kun. Hanqina nuti qabnu nama ajaa'iba. Gantuu baay'ata. Saba kana keessa, saba kana gantuun keessa baay'ata. Ka guyyaa injifannoo namni hedduun abbaa qabsaa'otaa ta'e akkana garaa dhiibee asii yaa'u. Ka qabsaawaan gaafa dheengadda garaatti hidhatee itti miidhame, itti cabe duuba taa'u. Hoggaa injifannoon dhufte ka biraati ka akka dhufee as taa'u. Abbaa injifannooti ka hoogganaa. Hogguma waa dhufan jijjiiramni dhufee isa garra. Guyyaa qabsoo, guyyaa rakkoo, guyyaa dheebuu, guyyaa du'aa agartu. Warreen kana hanga dhabamsiisutti, ayyaan laallattuu fi gantoota saba keessaa hanga dhabamanitti qabsoon sabaa hin qulqullooftu jechuudha. Ijoollee waan kana hin beekne, ta sharrii hin qabne, ta tuttuqaa wal jidduu hin qabne, qulqulluu ilmaan sabaa, new generation, dhaloota haarayaan qabsoon amma deemu jirtu tun qabsoo akkasiiti. Saniif deeggarra, saniif boonna, ijoollee waliif duutu. Waggaa 3 keessatti waan Marroon dalage kana Addi Bilisummaa Oromoo silaa nama akka mucaa kana harkatte yookaan Jaarraa abbaa gadaa harka qabsoo qabuu baattee itti fufte, arraan tana bakka tana hin jirtu. Mucaan kun nama akka Jaarraa abbaa gadaati jechuudha. Kophaa fi mee waan tokko yaadadhaa, nama 183 ilaalu jira. Oroo tiyya, Oromoo tiyya. Mee waan takka qalbeeffadha. Gaafa Jaalmarroon Kumsaan Dirribaadhaa uummata Oromoo bilisoomtee jee, bilisoomtee jirtaa miti laal gaafa jee kophaa isaa yaadadhaa. Bilisoomne jennee warri akka kiyyaa kun hundillee dhiifamaan gaafadha. Gajjeetiin bakkaan jirurraa ol ka'eetiin Kumsaa Dirribaa dhiifama gaafadha. Dhugaa Rabbii. Gaafa warri akka keenyaa kun akkana jenne, hayyuun meeqa hundi bilisoomne bilisoomne jee, kophaa kiyyaan bosona Oromiyaa, qamalee Oromiyaa, jaldeessa Oromiyaa, leenca Oromiyaa, bosonuu Oromiyaa bilisa baasa jee. Yoo ati bilisoome jettee kadiddu taate. Jecha inni jeesan akka maraataatti yaadu turre. Waggaa torbaan 2 keessatti hin dhabamsiisa jee. Biraanuu Juulaa faan dhaadatan. Waan san to'arraa Salaalee keessatti, Boorana keessatti, Guji keessatti, Wallo keessatti, hanga Finfinneetti Taayyeen sa'a 24 osoo hin rafne shanee, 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 shanee waan jabaataniif bar. Ni jabaatanii bar. Ijoolleen jabaatee bar. Shanee, shanee ban nama laafaa namni hin dhaga'u. Maa duraan hin dubbatin takkaa. Shanee, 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 ijoollee shaneedhaa tana, diina Oromooti, shaneen Wayyaanee wajjii hidhata qabdi. Ni jabaatan. Ni humna tahan. Yaaddootti tahan.